YouTube OMN subscribe goda. YouTube OMN akami subscribe got. Tarkam fi wonar mangadi hordofa. Jelka ba emaili qabachu qabdu. Emaili qabdu tana nemmo amuma subscribe gochu dandes. Bilbila harka yokin computera kessenira subscribe gochu dandes. Jelka ba YouTube demtu. OMN jechu dan kube sadan qofa barresun jelka. Battalum OMN jechum barresun okay jettanin OMN ni walitti batu. YouTube Kenya fi video wan OMN agartu. Ammas dakati bakka logo OMN agarsi chukasa. Dabramo subscribe bakka jetu chukasa. Am hordofa yokin subscriber OMN tatan jechuda. Mallatto bilbila motuka. Mallatto bilbila tukun Odesi Oromia Media Network. Waita tamsaw hubachisi yokin notification akka isin bira gawuf isin fayyada. Asuma cina mallatto join jettu chukasu dan misensa OMN taun jiat dollara tokkorra egale OMN nif busu dandesu. Odeffanno waita fi sirri argachuudhaaf OMN hordofa. Media keessa waliin waan dhaabbattaniif yoomille galanni keenya dachaadha. OMN ijaa fi gurra ummataa. Harka fuune daawwattoota keenya kabajamuuf jaalatamuu oduu ijoo guyyaa kanaaf qabannee isinitti himaa oduu keessatti himuu waan Yaasin Hassanii turtiin keessaa nuufaana haa ta'u. Oduu keenya jalqabaatiin baqattoonni Oromoo Somaaliyaa jiraatan rakkoo nageenyaaf saaxilamanii jiraachuu waayimanitti himan. Manneen jireenyaa nurratti diiguun guyyoota 4 oliif diriira bulaa jirraa kan jedhan dhiibbaan ulfaataan irratti taasifamaa jiraachuu dubbatu. Kutaawwan bulchiinsa Boosaasoo, Hargeessaa fi kutaawwan biroo keessatti rakkoo nageenyaa mudachaa jiraachuu kan himatan haleellaa ulfaataa fi yaaddessaa nurratti taasifamaa jira jedhan. Erga Itoophiyaa fi Somaaliilaandii walii galtee ulaa galaanaa taasisanii fi sababa sanaan ta'us himatu. Dhaabbata mootummoota gamtoomanii UN'tti iyyannus furmaata hin arganne kan jedhan uummanni Oromoo bal'aan sagalee nuufa haa ta'u jechuun dhaamata. Oduu keenyatti aanuun waldaan hakimoota Oromiyaa sagantaa wal harkaa fuudhinsa meeshaalee fayyaa bu'uuraa fi dhiyeessii taasisaa ture milkaa'inaan raawwachuu ibse. Naannolee waraanaa fi weerara busaan miidhaman godinaalee Wallagga lixaa fi Qeellam Wallaggaa keessatti dhaabbilee eegumsa fayyaa deeggaruuf kaayyeffatee hojjetaa ture milkaa'inaan raawwachuu isaa ibsee jira. Tattaaffiin guddaan kun bakka waldaan ogeeyyii fayyaa Oromoo Idil-Addunyaa fi biiroon fayyaa Oromiyaa argamanitti meeshaalee yaalaa fi dhiyeessii deeggarsa waldaa wabii maccaa irraa argameen bitamuun taasifamus ibseera. Namoota dhuunfaa fi dhaabbilee tumsa kanarratti hirmaachuun milkeessanis galateeffataniiru. Godina Harargee lixaa aanaa mi'eessoo magaalaa mi'eessoo keessatti namoota sababa siyaasaan hidhaman birrii 1300 hanga 1000 gaafataa jiru jedhame. Namoota seeraan ala qabanii hidhanii qarshii humnaa olii gaafatanii uummata rakkisaa jiru jechuun maddeen OMN'tti himaniiru. Oduu kennaa xumuraatiin godina Salaalee aanaa Dagam Ganda'annoo Qarree jedhamu keessatti humnoonni finxaaleyyii naannoo Amaaraatti dhuufan uummata saamaa fi buqqisaa jiraachuu jiraattonni OMN'tti himan. Jimaata halkan ammajjii 18/2024 uummata irratti haleellaa kan banan humnoonni kun hanga kaleessa galgalaatti uummanni buqqa'ee baqachaa jiraachuu himaniiru. Haleellaan humnoonni kunneen raawwatan godina Salaalee aanota garaagaraa keessatti babal'atee deemaa jiraachuu maddeen himu. Tole daawwattoota keenya kabajamoo fi jaalatamoo oduu ijoon guyyaa kanaaf qaban kana fakkaata oduu idileetiin hanga walitti deebinutti turtii gaarii qabaadha.